Rifatuun ammaka. Kiu jechuun ammaka. Gatiin itti baase, uffanni itti baase, shimaariin itti baase na fuuldura deemuun ammaka. Roobe adaamaan fakkaatuun ammaka. Bara kana dhiirri maa fuudhuu didee ofiif qixxaa tolfataa jedhee gaafa yaadu duraan naaf hin galle bixxilataadha jedhee ilaale. Garuu amma hin rakkatan. Shamarri bara kanaa yeroo heerumtee abbaa manaa isheetinii bilbila tachii naa biti jettee rakkisti. Gaafa inni bilbila tachii itti bite ishiin miidiyaa irra baatee qullaateechi. Yaa Rabbi yaa bara safuu. Yaa Rabbi bara kana keessa kana caala du'aan argin gara keenu fudhadhuun jedhamu maalan jedha ka. Yaa Rabbi maal argaa jirra? Maaltu ta'aa jira bara kana? Maaltu dhufaa jira? Maaltu ta'aa jira? Aguma fedhellee yoo ta'e shamarri akkamitti qaama qullaa miidiyaa irratti ubbaafti? Beekumsa moo wallaalummaadha moo maal jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf? Yaa safuu bade abboonni keenya hawwoonni keenya akkanatti nuun guddisne jechuudha. Adabaan nu guddifatanii, seeraan nu guddifatanii, innaante ani jechuudha. Uffata abbaan kiyya jechuudha akkaataan abbaan kootti na guddise dhugaan sinitti hima. Egaa hashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Warroonni mana kanaaf haaraa taatanii laayisheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha. Egaa garuma viidiyoo sin fideetti yeroon sin dabarse jechuudha hordoftoota keenya. Viidiyoon kun maal akka ta'e argitaniirtu. Shamara taateeti shurraabii uffattee qaamni gadii qullaa ta'e mul'ata. Erga goote gara gadii akka aga mul'ifattu gara oliin mul'ifattu. Maaf shurraabii san illee ofirraan baafne? Maaliif mataatti shaashii maratti? Kanatu na aarsee jechuudha. Innaante kanneen wajjin shamarran jennee lakkaawamna moo akkamime? Kanneen wajjin nutillee shamarranii jennee lakkaawamna? Innaante kana walitti guuraniiti uummanni Oromoo 60 guute jedhuyi, miliyoona 60 jedhuyi. Kanneen kan of cufuun beekne kan of banee deemu mara jechuudha. Innaante dhugaa dubbachuudhaaf ani waliin jechuudha. An akkaataan itti guddadhe dhugaan sinin jedha. Nan yaadadha baran kutaa 5 baradhu. Baran kutaa 6 baradhu. Inna maatiin keenya uffata yeroo nuu bitanii uffata yeroo nuu bitan jechuudha. Gurdiif kootii olirraan hodhisiisan ijoolleen baay'inni beektu hodhaan gosoota garaagaraatiin dhufa. Gurdiif kootii olirraan nuuf hodhisiisu jechuudha. Uffata hodhisiisa babbareedaa kana nuuf hodhisiisu. Haga jabaannee uffanne bitadhaa jedhanii maallaqa harkatti nuu kennanii nullee ishii jennee deemne. Shamarri kan qibxatiidhaan guddatte shamarri katamaa kun hin jirti miree baay'inaan baadiyyaatti lafa baadiyyaatti surree kaawwachuu shamarran baay'ee qaanyeedha jechuudha. Inna shamarran nullee ijoollee katamaa san laalleeti maalan godhee surree hodhisiifadhe. Surree hodhisiifadheeni surreef kootii olirraa hodhisiifadhee deebi'ee gurdii miinii jedhamu tokko yoo beektani gabaabduudhaan dhuftee bifti ishii diimtuudha jechuudha. Ijoolleen gizee sanii naannoo keessa yoo jiraate gurdii sanirraan hodhisiifadhe jechuudha. Innaa gaafa surree hodhisiifadhee galee gaafa uffanni keenya nuu ba'ee nuu fidanii galanii surrees ta'uusaa yeroo argu abbaan keenya agama akkanaan lole jechuudha. Agama akkanaan lole shamarri surreen kaawwattu surreen kan dhiiraa qofaadha. Surreen yaada ijoolleen kuuwwan yoo maraatan atis isaaf faana maraachuu qabdaa jedhee nuun lole jechuudha. Surree sana abbaa koo afootti hin kaawwadhu fuuldura isaatiitti hin kaawwadhu. Dhossee tanan maalan godha gizeen biraa ba'u gurdii irraan kaawwadhee deeme ergan deemee fagaadheen gurdii irraan baafadhee deema jechuudha. Edaa innuu maraattummaa akka ta'een baree jechuudha. Inna shamarri ammaatillee kan surree sofitti donqoree deemu kan kaanis donqoree deemu dhugaan sinin jira. Amantiitti soo fudhanne amantiin kamiyyuu shamarran surree hin eeyyamu jechuudha. Shamarran qamisii bareeda uffattee bareeddee deemuu qabdi jedha malee qullaashii surree jilbarraan ciccitaa surree gabaabaa surree akkasiyyoo surree bal'aa ta'e maanyi ta'e shamarraniif hin ajajamu. Garuu yeroon badeeti har'a biyya lafaarratti hunduu uffatuma argee uffata jechuudha. Shamarri uffata laallachaa tuffatti. Qaamni shamarranii akka argetti mul'achuu hin qabu. Qamisii dheeraa babbareedaa uffatti jechuudha shamarri. Abbootiin amantaa kamiyyuu immoo nama barsiisu jechuudha. Maal rakkoo qaba uffata gaarii uffata bareedaa yoo uffatanii bareedan. Amma qullaa miidiyaa irratti ol baate
akkanatti bantee ol baate bu'aan ishii maalidha? Biddeen ishii shamarran keenya maa biddeen keechan ofitti hiitu viidiyoon gadi ba'u barii miidiyaa irra gahe taananii qixxee waan uummata addunyaa muluu bira gahe akka jedhamu beekaa. Namni viidiyoo sanatti gadi dhiifta dafteetis balleechi daqiiqaa 5 keessattis balleechi sekendii atitti gad dhiifte saniin sekendii 5 keessatti addunyaa guutuu wal gaha jechuudha. Viidiyoon ati gizeessa dhobbiraa balleecha jettaa viidiyoon sun bade tasan gadhiise jettaa garuu immoo viidiyoo sun hin ol kaawwama namni dharaa viidiyoo san ol kaa'a jechuudha. Yookaan akkanumatti viidiyoon ati gizeessa balleechite garuu addunyaarra deeme ittiin saalfattu jechuudha. Shamarran keenya shamarran aga fedhes ta'e kanis ta'e shamarran maraattuun toltu waan fedhes ta'e biddeen keechan ofitti hiitu. Idimee keechan guutuu biddeen ofitti hiitanii carraa keechan qabdanii akkanatti bu'aa maal qaba amma sitti kolfanii qullaa kee xiqqaa guddaan silaalee sitti kolfee ani kanan kolfu maaliif jennaan boru dhalli kiyya ana kanan ta'u jedhee wayyaade dhala kiyyaa yaaduu wayya jechuudha. Wanti ilkaan dhalchuu kormi dhalchuu jedha Oromoon. Ilkaanii waan badhaadhan namitti takka jira biyya keenya nutti himti. Nama gabaabaan arge jette nama gabaabaa argeen nama gabaabaa sanitti kolfee jette ilma ishii jalqaba deeche hin gabaabbate maa ilmi kee kun gabaabaa ta'e jennaan ilkaan kiyya kanan na dhalchee jette maali jennaan nama gabaabaa argee kolfee tanan anillee nama gabaabaa da'e jette dhugaa sinitti maan inna ani kanatti hin kolfu. Ani dhala kiyyaafan sodaadha ofii kiyyaallee ofan eega yoon jedhe dhalli kiyya boru maal ta'a isaaniif yaaduu wayya wanti nani da'u hin beekamu jechuudha. Inna kanaafuu obboloota koo warroonni akkana gootan ani homaa bara kiyya kanallee jala darbe bara ijoollee keenya tas sodaachaara bara dhala keenya bara nuti addunyaa kanarraa deemne maaltu dhufaa jira laata maaltu ta'a laata bara akkamiititu dhufa laata jedhanii yaaduun naman dhibu jechuudha. Waa baay'ee deemaa jira. Dhiironni akkamti shamarran akkanaa fuudhure akkamti shamarran akkanaaf itti dhiyeechure qixxaa tolfatanii jiraachuu isaanii wayya. Dhiironni ammaas jammar shamarran caala sanaxalanii jiru dhugaa dubbachuudhaaf irra caala kan safuu beeku kan safuu qabu warra dhiiraa ta'ee jira. Shamarran sirma safuu fixattee akkuma barbaadde taatii keessattuu shamarran biyya keessa ani amma ijoollee baay'ees shamarran biyya Arabaati maqaa balleessu jechuudha. Kan akka shamarran biyya keessaa baalagee ta'e hin jiru kan akka shamarran biyya keessaa waan hojjettu waan dhiistu addaan hin beekne hin jiru jechuudha. Baalagee cimtuun shamarran biyya keessatti sababiin isaa namni isaan lolu hin jiru maatii biraa yoo ba'anii akkuma barbaadan ta'u jechuudha. Nuti immoo iyyuu mana madaamii kanattu mana isaanii keessatti akka barbaadnetti viidiyoo gadi dhiifne baritti gaafatamna viidiyoo sun yoo mul'ate baritti gaafatamna isa sodaachuudhaaf shamarran biyya Arabaa akka ijoollee biyya keenyaa akka argiteen taatu tasa yoo ta'e malee jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee shamarran biyya Arabaati jechuudha kan maqaan badu garuu cawaan akka shamarran biyya Arabaa hin jiru jechuudha. Nutsuun jechuudha jireenyi galee fi haalli galee fi wanti hundi galee fi kan waa hundatti aartee maaf kuni bada jettee kan loltu kan akka shamarran biyya Arabaa hin jiru jechuudha. Inna kanaaf jechuudha hordoftoota kiyya kaanis ta'ee sanis ta'ee qaama keechan waaqayyoon bakka itti shaffanamuu qabus bakka mooyyuu itti shaffanamuu qabnillee adda baasee lafa godhe bakki shaffanamuu qabne kan akka fuulaa jira. Waaqayyoon fuula kee bareedina kee jedhee lafa kaa'e harki jira hoo mul'ate rakkoon qabu lunni gara jalaa jira. Waaqayyoon bakka mul'achuu qabu addaan baasee lafa godhee jira jechuudha. Isin immoo bakka waaqayyoon dhuffadhaa jedhe dhaxxanii bantu jechuudha. Yoo banaa godhan akka waa irraa argatanii ara ani kanneen faana shamarran jedhamee agayyaamamu dhiira faana dollakkaawwamee dasna jedha jechuudha. Akkasiin jedha odoo kan jijjiiramu ta'e akkasitti nuuf jijjiira dhugaa kanneen faana shamarran akkanaa jedhee yaamamuu irra jechuudha. Ishee kana kan guddisa baddi intala ofirra darbanii haadha bee arrabsu intala haati karaa irratti deecha jedhume dhugaasiniin jedha. Ani haadha ishii deechisantu garaana nyaata tuni kosiin maal garaana nyaatti miti ofirraa baatuun maal garaa nama nyaatti miti baalagittiin jechuudha kan waa dhabde. Dhugaasiniin jedha hordoftoota kiyyanatti ilaalina viidiyoon kun sururna jedhee isinillee mee waan jettan jedha isiniin jedha. Egaa viidiyoo kanaa sumarraa nan goolaba turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatoomaadha. Egaa mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeechaa isiniin jenna turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.